mootummaani daffare mootummuma wayaanee kana walumaa gala haga dhufee nugusaa torbaffaa ga'utti warri kaan hundinuu argitee itti bu'aan turre kabajaa manguddoodhaafis qabanii abbootii gadaas sodaatanii namninis wal dhagaa kanaaf baay'ee namni itti bu'aan turre yaadi geegaa seene boranni kan akka ilmee isaatti akka ija isaatti tifatu ilmee caalaa madda eela bisaanii kan dur bara waggaa dhibba meeqa dura utuu mililiki maali ati mililikuun dhalanne argitee utuu mootummaan utuu gadaan jiruuti gara waggaa dhibba meeqa dura tulaa qaba eela sagal qaba eela qote harka isaatiin amma eela kana fuudhanii eeldhaa'ee jedhanii fuudhaniiti kilila mistiidhaaf kennan eenyu kenna mallas hin qoodani beekaati amma kilila mistiin kun isaa fudhatanii rakkoon qabu garuu kan jaraati miti kilila mistii sun immoo naannoo sana naannoo mooyaalee kana jala kanaan qabeet garriidha garrii qubata garriinis gosa oromooti yoo argitee karaa gadaatiin abbootii gadaa gaafatanii walitti araarsanii dhugaa isin eela kanallee yoo jedhan rakkoon qaba garuu dhufteetuma fuutee lafaa wajjin murteeti kilila mistii jetteen kilila mistiin nama biraa bulcha kunnoo achi jijjiga dhaqanii dhageesse madda walaabuutii wajjin citee kunoo jalli kun akkuma jiruuni kan silaa nageelletti dhiyaatu kaan arsiin ulleetti dhiyaatu asii citee eessa dhaqaa jijjiga bar eessaaf eessa bar eessaaf eessa jijjigaatti erganii jechuudha walumaa gala waan kana kaaseefi isa yeroo biraatti deebina lafa kutuu qofa miti mootummaan Itoophiyaa kun opiniyoon kun maqaa magaalaallee hin kutan magaalaan durii nageellee booranaatiin beekamti Alisillaasee Minilikii Xaaliyaan hunda isaanii waama amma nageelle jedhaniiti nageelleen bakka hedduutti hiraniiru inni kaan Arsii keessa barbaada inni kaan Baalee keessa barbaada inni kaan Arsii Gujii keessa barbaada nageelle si jettu kan kophaatti muran immoo isirraa booranarraa kophaatti muraniitti nageelle booranaan kawaamamu nageelle barbaada deeman nama tokkotu dhukkuba kanaan qabama eessatti nageelle booranaa hospitaala guddaa qabdi kamishin duri jaal amma eega kiflaa gariidhaan durii kiflaa garii dhumti guutuun walitti qabatee Sidaamoo jalatti bula amma bulchiinsa eega wannaa ta'an immoo akka Gujii jalatti galchan godhaniiti nageellee booranarraa namni dhukkuba kanaan qabama waan ajaa'ibaati silaa miidiyaan addunyaa dubbachuu malee kana qabamee dhiigni haa qoratamuu jedhaniiti erganii Finfinneetti asii ol dhiigii qoratamuu dhaqee dhiigii qoratameeti nageelle barbaada deeman es Arsii Baalee keessa nageelle barbaada waraqaani nageelle jette malee booranaan hin tunne garuu silaa beekuudhuma qaban turan amma nageelle barbaada deemanii haga kana namicha wuxeetiin isin deebine wannaan isaa itti bahiinsi isaan deebine namni itti baheetuma gaafata itti garagalchaniituma ol garagalchuu sana booda namichi du'a amma dhiigi barbaacha meeqa yeroo torban sadii booda dhufu namicha ummanni fayyaadha jedhiitti bakka dhukkubuma kana guyyaadhuma ga'e jedhiitti itti bahi awwaali dhageesse
ollaan itti baanii dhiqanii awwaalanii alas yoo akkasii eenyutu facaasaa jiraa jettu mootummaadhuma ofii isaaniitiif argitee shiginyi dhaabna jedhanii sobanii wannaa waaqa daaddataniiti argitee nama hin dhaabbatini miti halkaniif guyyaa barnamni mata mataatti utuu dhaabeanii muka guddina sun qarooma sila rakkoon qabu soo kana hojjetu ofii isaaniitiif walgayii waamu ofii isaaniitiif hiriira baasu hiriira Tigree moru nama biraatiin immoo hin bayinaa jedhu walumaa galaa biyyattiin Itoophiyaa akka maal isiin Taalibaan sanatti utuu labsitee iyyuu gaarii maaliif jennaan sila siidhanii danda'ani biyya rakkoo namni asiif achi fiigee bulu kana keessatti hiiteen dandeessu nama rakkoodha biyyichi garuu of eeggannoo gorsuudhuma qabdaan kanaaf hirrina karaa fayyaatiinis jiru namni dhiigni ergame dafee marammaramee deebi'uu qaba poroseessa wanni akka durii waraqaa fudhatanii 3-9 deddeebi'aniif hin jiru dafee wanni waan ariifachiisaan wanni lubbuu nama meeqaa gaagaa kanaaf waan kanarratti itti yaada ummanni Oromootis of eeggadhaa bakka jirtanitti baay'ee babal'ateera hin himamne himamaan jiru baadiyyaa magaalaa hundatti raafameera hunda wal ga'eera kanaaf akka qaldiitti ilaaluutu hin ta'ini ijoollee keessanis ofii keessanii gadi baafadhaa ol galcha ijoolleedhaan akka hin taphanne wanni lubbuu nama baasu hin jiru nama wajjin taphachuun ijoollee wajjin gadi baanii taphachuun yoo irraa kutte waa hin du'ani wanni ajjeesu hin jiru ati ijoollee gadi bayi kophaa kee taphachiisi bakkee irratti alatti muka hidhi ofiifu mana jirta haatinis karaa ijoollee keessa fuudhaa tattabachiisaa olii gadi deddeebisaa magaalaa keessa illee harka qabaate magaalichi nuu babbadeera namarraa fageessaati kanaan ala noo keessan jabeessaa mootummaanis utuu isin qabamtanii laarra lafarraa dhumtanii uffee jedhee duddaan ciisa boqonnaa dhabee jira kanaaf jireenyi keessan mootummaa agartuutu dhiiga mootummaa nama Oromoo argitee magaalaa keessatti yoo argan dib goraniituma ajjeesu miti kuna mucaa xiqqaa bajaajii oofu kan calanqoo tokko gadhiisaan ture kaleessa maakiinarraa bu'e jennaan bu'e nama buusee bu'e namnuu silaa kireeffatee deema harka ol qabi jedhanii chumatti itti lakkaan waan akkasiitu magaalaa hunda keessatti hojjetamaa jira kanaaf irra guddaa ummata keenya rabbumatu tiksaa jira dhukkubni koronaa kun fixaan jiru mootummaa fixaa jira koronaan hamaan mootummaan jara keenyaani waan kana maaliif iyyaa jedhaati ilaalaa ofii keessanii maa kiyyaani barra obboleessa kiyyaa jarri kun hin ajjeefne warra durii tajjeesse so ani hammeenya jara kanarraa qabaadhee miti waan Oromoon ragaa jiru halkaniif guyyaa argaan jira isinis argaa jirtani kanaaf malee eenyunu anaaf argitee walqixi namni argitee maaragaa sitti naa maxxansu hin jiru hundinuu Jawaar dhufuu Galaasaan dhufuu Daawud dhufuu Leenca dhufuu irra sakaratu natti dhiyaata Jimma jedheeti maqaa waammata kanaaf rakkoo balaa inni kun fidaa jirutu dudduubbarra natti mul'ata balaa hama Oromoo diiguudhaaf deema inni dammar jedhe Haayile Sillaaseen bisaan raccaanni kun immoo maddammar wannaa qabadhaa jechuu malee wanni hafe hin jiru masqala qabadhaa jechuu malee wanni inni hafe hin jiru wanni isaa hafe hin jiru isa sinuma jedha maal so kabra wani dhaabota keenya ilaalchisee Jeneraal Kamaali bilginnaatti dabalamu
abbaan naggaa bildiginnaatti dabalamu kanarraatiin waa jechuu barbaada. Ani dhugaa rabbitti kan na cinqaa jiru amma warra hin dabalamin jiru ammallee fokosiin kiyya jararratti jara kanarratti jara lamaan hafirratti duraani dhaaba lamatu itti galuu qaba yookaan tokkotti deebi'uu qabaa jedheen hawwaa ture. Tokko federaalaaf haa dorgomu tokko Oromiyaa guutuuf haa dorgomu rakkoon qabu. Qooda walii kennanii garuu ofii ol dura dhaabbachuun qaban. Amma inni hoo rabbiin haa galatu dhaabni lamatti galeera. Akka nuti yaannetti ta'uu dhabe malee karaa nuti yaanneen lamatti galee jira jechuudha. ODF dhaqee bilginnaatti galee akka jiru warri ODF miseensonni isaa hoogganooti isaa warri akka Dr. Bayana Soba, Aman Kadir, obbo Aman Kadir hundinuu irraa dhaabbatanii kun kaayyoo keenya miti jedhani. ODF namni ODF godhe obbo Kamal obbo Aman Kadirifi Dr. Bayana Sobati utuu jara lamaan jiraanne nam tokko ODF faanan deemu jara kaan duraanuu ni beennagaa falaaj qoraaciidha. So kanaafi amma nuti warri deebi'eera. Amma Kamaalisi akka jirtuun ijoolleen Arsiitti kaate akka jirtuun kana sinseene dhageesse kana sinseene amma namummaan naqarsa qabsoo keenyatti ta'e UCE jedhanitti kaan bakka waanan itti ka'uufuun qabu dhageesse gosti qimmiidhaa jirti ilaal sirriidha. Inni kun naaf gaarii yoo calliftanii dogongora saarratti deeggertan qofan aara malee yeroo akkasiin hin gammadaan. Ilaal Oromoon har'a waa barateera. Oromoon har'a Arsiyaa ta'uu baangoo koruu miti. Gaaffii Oromoof deebi'aa kennuudha wanni nuti barbaadu. Arsiinis kan barbaadu kan. Jimmas, Wallaggas, Baaleenis, Arsiin, Arargeenis, Booraninis. Gaaffii ummata Oromoorraa inchik akkasitti miliqee jennaan wassalaamu alaikum. Dhageesse inni Jimmaas Jimma miti mormanne inni Arsii miti mormanne Arsii ni beennaga. Arsii goota Oromoof duubeenna. Arsii goota Oromoof argite qalame beenna. Arsii goota Oromoof achi buuteen dhabame beenna. Akka Baqqalaa Dawaanoo fa'aa ana Gammadaa fa'aa warra wareegame beenna. Kanaafi jarri kun Arsii bakka bu'anii amma argine tole. Dhageesse kabiraani dhaabni keenya amma jaallannes jibbines lamatti galeera. Amma bareedaadha. Lamatti gale. Ijoolleen gara Kamaal jiranis gara Abbaa Nagaa jiranis simadha. Hogganootis keessa jiru warra wajjin galan malee dhaabotiin lamaan xalayaatti barreessaa simadha. Yoo dandeettii qabaattan dhageesse akka duritti of hin ilaalina. Isinis badaa jirtanii yoo dandeettii qabaattan warra gurguddaa warri jalaani deebi'a rakkoon qabu. Warra gurguddaadhaaf warra akka Bayaana Sobaa, Amaan Kadir jarri kun waan hedduu boolla hedduu isinirraa cufuu danda'an. Jara kana kabajaadhaan afeeraa ofitti dabala. Kabajaadhaan addi bilisummaa Oromoo yoo dandeessanii shanee jechuu kooti. Shaneedhuma sanaatti dabalamuu wayya. Maaliif jennaan isin ciniintee gad hin dhiiftu. Mootummaan ciniinee isii gad dhiisaa jiru. Fiilmii karaa karaan irratti hojjetaa jiran. Abadan kaayyoo addi bilisummaa Oromoo jalqaba ittiin manaa gadi bahe kana harkaa qabu isiidha. Nama karoorsuudhaa fi hojii kennuuf ofitti qabuu dadhabde malee warri ammaa kun kaayyoon harka jira.
Kaayyoo barbaada immoo uummanni hooggana miti. Hooggana abbaan barbaade Ingiliffaa fi Faransaayii caccabsee dubbatu jechuun irra diriirfatee haasa'u. Sanarraa dantaa qabdu namni. Dhageesse maaliif argitee maaliif abbaa kiyya hin taane abbaa keessanitti na keeku abbaa kiyya uumaan baranneeyyu. Maa isan taane dhaloota barattetti dabarsa. Kanaaf shaneen kunaa jiraattu isii amaarriniif mootummaan biljiginnaa argitee diraamaatti hojjetu kana isii deggeruudhuma qabnaan. Deggeraa isin deggeru. Isin deggeraa. Maaliif deggeruudhuma qabdan kaayyoo sana keessa malee gaaffiin uummata Oromoo deebi'uun qabu. Deebi'uun argatu. Deebiin argatu. Ilaal isii wanni ciniintee qabdee basirraan gorruu kanaaf lafa kaane. Jarri kaanis achi galanii as deebi'uu kana barbaaddi ijarri kun kan kinkichi jedhan. Abadan hidduu ta'e dhabamti malee. Kabira mootummaan bildiginnaa argite akkaataa inni itti yaadaa jirutu wallahi billahi akka fincaan gaalaa of duubatti garagala. Ilaal jarri waan barbaadanii shanee kana ittiin kasasanii ittiin yakkanii akkuma kaleessaa hidhu maqaa durii abaa'oon amma immoo shaneetti jijjiiran. Shaneetti jijjiirtuu ati arga dur nuu kennitanii inni qabbalaalleen maqaa durii gaallaanis waamamaa turree qottuu warargeetiinis waamamaa turree adda bilisummaa Oromoo keessaa nu baase malee arsiidhaanis waamamaa turree wallaggaa of jaallatoodhaanis waamamaa turree shawaani argitee garamiidhaanis waamamaa turre waan waamaminiin hin qabani. Namni garboome aamin bilooma qabbalaallebbate waan namni nuu kennu. Dhageesse hin fudhanne rakkoon qabu fudhannee raayu gaallaas fudhannee qottuus fudhannee waan barbaaddan akka nuu kennitanitti fudhanne nuti homaa rakkoon qabu. Amma immoo Abiyyi immoo wannaa nuu kenne hambaxxaa issuun taqabbileenaan rakkoon qabu. Hambaxxaan akka inni fitinaa nama kaa'u nama argisiifna rakkoon qabu. Inni taqabbileenaan waan alagaan namaan jedhu maqaa alagaan sitti baasu. Ofirra akkam jettee mormita alagaadhaan mormita. Okay bakka anuma irratti dhoobaayi jechuudhuma qabdaan. Hambaxxaas fudhanne rakkoon qabu. Amma wanni jarri akka eegee gaalaa akka fincaan gaalaa of duubaa fincaaniifi shanee yakkanii fixuudha. Ilaal jara kee isiniif hin galle dubbiin. Ilaal jarri kun guuboo jechootaa fi guuboo kaayyoo qabsoo Oromooti. Shaneen jechuun galmee warra duriitu jara harka jira. Kanaafi hin falli galle. Yoo jara kana amma isin jara kana fixuu yookaan hidhuu akkamma Finfinneetti hiitan sana karoorri keessan kan nugusa torbaffaa ilaal waan gootanii dhageesse waa manuma tokkotti hunda isaanii waa shanee jedhu mana tokkotti naqaati fixaa yoo barbaadan gubaa yoo barbaadan bizzeelatti naqa. Kaayyoon Oromoo hindua ilaa zalaalam hinduu ilaa zalaalam abdii kutadha. Ilaa zalaalam gaaffiin ummanni Oromoo ciniinee qabee jiru ilaa zalaalam ilkaantirraa harcaa malee gad hin niisu. Way ajaa'iba bar kun qaaqaa cawataa miti bar kaayyoodha. Gaaffii keenyatu biyyattii sanarratti haga abbaan biyyummaa keenyaa labsamutti abbaan barbaade gale Jawaar gale Kamaal gale Daawud gale deebii hin argatu. Ofuma gowwoomsina hin ciqqamina alas abdii kutadha hirmii tufa
wanni barutu akka kanatti dhumata ta'e bargaafa maccaatu lama hidhanii faffacaasan kaayyoon Oromoo bakka ga'uu hafa ture bar hin hanqanne gaafa Elemoon akkuma jiru waraanaa wajjin dhumet du'ee wareegame gaafa sana xumurama ture sila in xumuramu guduunfaa darba sanyii darba ilaamee jara kee maaliif of gowwoomsitani gaaffin keenya yoo deebii argate malee nagaan biyyattii sana keessa nan jiraadha kabajaan hin faarfama nugusa torbaffa gubii gati dhageesse gubii gati hin argitu nama hedduutu isinitti gale amma keessaa dachaa jira miti isin keessa akka Gabra Masqal Biraane Sanyiifa isin nutu waraana ofirratti labsee jedhe malee yaadigi miti yookaan shanee miti bakka wanni eddasi amnoo maqabbal allebaቸው amanaa fudhadha isintu ijoollee mana keessa gadi fuudhee ajjeesa kanaaf isintu ofirratti labse malee akka gaafa dura dhuftanii silaa bar waggaa dhibballee ni teessu bar dhossaan utuu waa hojjetattanii dhossaan utuu Oromoo miitanii bar se waggaa dhibballee ni teessu hamma isintu duula ofitti labse anaa nyaatun qabu tunkan kan biraa Jeneraal Kamaal kanaan duras achi galee ture achi galee amma abaa'oon maarreen akkan nu godhanii jedhaa jira kanaan duras gaafa abaa'oo keessaa ba'es akka jedhaa ture gaafa dhaqee yaadigitti galees akka jedhaa ture gaafa yaadi sadeen gadda yaadiguma Abiyyi keessaa as deebi'e achitu jiruuti achitti inni aangoo waraanaa argachuun isaa poolis komishineerii ta'ee filamee jennaani Abiyyi lammaatu achi jira wandi lech dhageesse lammaan wayyoo jedheen dhageesse ilaal waan isin kaleessaa achitti durii wal gootan ni beenna kanaaf amma akka ajajaa waraana Oromiyaatti malee poolisa Oromiyaatti dhageesse tarkaanfii tokkollee fudhachuu hin dandeessu namarratti sodaachisu jedheen jennaan keessaa ba'eetii waraana kan dhiyaa argitee mana baankii saamaa ture OPDO akka ta'e nu hime amma bilginnaatti galeera amma nu fayyadeera ijoolleen nu gargaare duraan kottaa walitti deebi'a barcumallee kennaa fi waliin jedhaa ture amma inninis nu gargaare rabbiin jaraaf haa ta'u warri ODFs nu gargaarani leencolata jarri kun nu gargaarani bar isoo dhaqanitti galu ilaal utuu xaragamanii hundi isaaniitti galanii shaneenis akaani Jawaaris utuu itti galee Oromoon guyyaa tokkotti furmaata argata guyyaa tokkotti furmaata barbaaddata karaa itti barbaaddata nama itti barbaaddata amma jaratachi jiraniif argitee hidhamnee taa'aa jirra malee qabsoon keenya injifannootti ni baasla amma eega dhaabni lama ta'ee mormu jiraate hin ga'ammanu nu gahaadha shaneefi kan maraaraa nuga amma miseensonni shaneef kan maraaraa waan wal gaaddan dhiisaa waliin gaadaa namni sin gaaddan diinni keessan amma nama tokko malee jiru ODP malee jiru hundi isaanii ODP wajjin afuufta maaltu jirare kabiraan jiru haganni gadi ba'ee labsate yookaan kabiraasitti galutti amma wanni labsatan hun jiru dhaabni haaraan ijaaramu hin jiru inni kaan immoo gale akkasi keessan sachoone gochuudha gabaabaadha amma diina kee bartee eenyu akka ta'e amma kun bar nama gammachiisa malee wanni ati arrabsitee Kamaal akkasi hin arrabsinaa dhiisa
amma nu gargaarte galatoomii jedhani dhageesse obboleessa Taayyee Danda'a ta'uu keetti baay'ee gammannee akkan amma warra jiran utubuudha gamtaadhaan jaa'ee argitee ummanni Oromoo akka Oromootti dhaaba lamaan sana malee qabdan dhaaba lamaan kan Shaneetii fi kan Mararaa waanuma fedheef waa ta'u jara lamaan tiffadha ofimmoo akka jarri waliin gaanne akeekkachiisa hoogganninis miseensa isaatti kenna waliin jaallattan jedhan dhagayeera barraanne hundan hin beeka hunda waan deemaa jiru biyya keessa namni teekistii naangoon hin jiru ummanni naa godhan hin dhaga tunkan kaani namoota 30 meeqa waraqaasaa dhaqeen gadi fudhadhaa nama dheengadda naannoo Nageelle Booranaati ijoollee dhumatte maxxanseen ture namoonni achirratti bilbilanii biyyoota adda addaarra lakki biyya keessaallee warri kaanii nama dhaabaafaadha jedhan namni tokko faa maqaadhaanii hoggana dhaabaafaa keessa jira jedhan amma namni waan kana dhageesse barreessee erge ummata siyaasaa keen beekunni jechuun mootummaadhuma Itoophiyaatiin waan dhumeti gabaasee ergate isini karaa argattaniin human rights'idhaa fi Amnesty Internationalitiif kenna eenyutti eessatti dhumanii eenyuun dhumanii isa sana kan qoratu qaamni walaba jiraachuudhuma qaba ummanni nama saaka dhumeti nattime ergate akkuma fuudhettan dabarsee gabaabaan tunagalu qorachuudhaaf qaama walaba ta'e ergaati qorachiisa warri kun hundimmoo akka dhuman hundinuu amanaa jira warri biyya keessaas bildiginnaan illee taatee kanatti argite abalu faana jejaadha achi keessa nama gana nutu ajjeese isa kaan Shaneet ajjeese waa waliin jedhan natti bildiginnaanuma jira aba isa egaa isin achitti wal qoradha isaan hin beeku so duuti namaa salphaa ta'ee walitti qoosuun dhufe jechu kana walumaa gala qoratamuu qaba human rights'ii bira ga'uu qaba dhageessisa maadhossitan maaliif dhokata lubbuun namaa bar saree miti namaa bar so namni kun immoo bakkatti du'eef eessatti akka du'e qoratamuu qabaan tunkan kaani dhageesse haalli biyya keessaa jajjabaataa mootummaan Itoophiyaa innammaa kuni haga mallasillee naasuu isiniin qabu awwaan tokkon arge ilaal ijoolleen irra kaatanii waccitan dhiisa dhaggeeffadha nama intala tokko ganna 13 moo 14 Harargeetti haadha siin beeka Dirredawaatti yeroo mallas sana keessa hiriira ba'an keessa hiriira nama biraa ba'e ijoollee biraa warruma waa beeku isiin kun waa bituu deemte haadhaaf ashaboo bituu deemte sana waraanni dhaabbateetuma dhahe itti lakkaa'e amma waraanni sunis akka qabamu ta'eet obboleettiin kissii deemtee asii ol Finfinnee mallasi oofisa kiyya fidaa jedheen direct oofisa kiyya fidaa jedheen dhageesse oofisa isaa dhattee himattee namni sun akka qabamee argite irraa mulqamee hidhamu taayisee birrii 170 maatiidhaafis isittis kenne dhageesse irraa hafaa jedhini jedheen